Ani daima kana wanin barbanef dafte wasu qabda. Yerod af makaki yihimachun barbadu kanin dalat e guddades gudne jimma ke setiroto yero amma kanammo kanin jira chajru bi arabati akuma umrinko barnota afgaitis matinkiya gara mana barnota tin ergani anis halagarin hanga kutaku dana fatter gambaradde boda qorumsi kutaku dana faratti kenamu matrikin anaf fodide ana qofaf sutontani riyota kobaye nawalin baracha turanif yero sane ufne garin sanis demani kolleji kamfalani qarshida yero barata garin akka komo matin sane arka qalleyi ta'an otu fedi barnota qabani barnota addan kutun sababa qarshitti carra garabra barbaachi galani anis abbankiya kamfale anan barsisu wanin dandeenye gara sudanitti imalakorra wadde anis biye sudan nagad anergange boda wagga tokko bodde bilbile bitadden riyota ko walin hasawni gale akka carrat e sriyonni ko guyaji mata jimata walitti wan qabamanif anis eyema furadden halamije fadden riyota ko walin malitif boqonnan furaddu jeden halamije fadden isa walin boqochuni gale eddun kesan akka dammatti mutattane akuma biktan lemmi biye ofi biyan baki set argachun akuma sininga machise ananis nagam machise ojidan guya jaf ergol raddabani boda hawi fi jalala guddan guya jmata wal argini haso gari fi hoa walinda barsi galle anaf dreni kun wagga tokko fara ture male riyota koti fara ture haluma kananis erga anisani tidabalame isa walin tabachuni galle dargagge sibiyako godina tokko kesa ofne walin wal barre ijan yero heddu wal dubisne arrabanis yero heddu jechan erga wal tuttuqne walina sofne boda dargagge sikun gaffi jalalanaf ese sila biye ormatti nama biye ofin dabarsani wanteef anis ulaga tokkumale gaffi jalalasa toli jedin fradde dargagge sikunis makansa es ef jedama riro jalalatinis yerom rase erga walin dabarsini boda matiki yetti bilbilen nika kasannuf goranin gode matinki yes gammadani nika naf godani anafi jalallenkiya hada manaf abba manatane walin jirachi galle anis bayyeni sajalladda innille akkanuma hata uti garu turti wagga tokko bodde gadami sako ke satti daimni nyafa anis nafa gammadu jedin abba manakin wanta ta ironittimu hata uti garu fulli sarra kanin arge wanta lege fi wanta karul sein dure battaluma daimni gadami sako ke sajran jedo fulli sa gutum magututti akka urido mesae aridan ar isagura chese anis maltate singam machis nemo frigo achun kenye yedeni roni sangafu battala sanatti homayun afde sudide gammachun kesakoti fula sarra e kes najela dukkana e wantan godu fi falam falun abe ofi kesakoti rabbi daimana aflati jeden gammachun qabanture hata uti garu abba mananki yakanatti wanin gammannef gammachun go anaf qofata e wanta godu swallale namanga fustamin halakanan guyota murasargan riboda abban mananki yadufe ani daima kanawanin barbanif basi jechu nagafate anis devisefin wanti dufe gadi dufa male daima rakenne himbasu jedin devisefi zaama sanatis harmeki ya bilbilin abban mananki ya daima kanawanin barbanif basi nan jede ya harmeko malin goda jedini runga fadduni harmenki ya battaluma nabarakottu anisisa homayyaddein yadalako jette jechaduma annakabane site anis ironji ajagutu wanta onduma sattidi sen harka kokulla garamagotti gale rabbis nagargare intala dubarti argaddein nagad alni kame hatiki yes kan wadanaf galte afan sheetin kan naf dubatte sirit nafrawatte nakun site sirira nakaste matinki yes baqinatti gammadani hata uti garu abba manankiya ana isabra daum saf galu hariya garabra qabachu san dagahe anis mali abba manako oto anis birajruti hariya garabra qabattamo jedini ron sanga faddu innis lakki sobada jechum bilbilannatti mi anis raddeeb sen erge saga fadde boda gonku
guma na amanu wambatef yo anisi ergo batte rabbi nisi arga hoji kesif kenna jedin deb sefi yero tokotokus bilbilato walina sofnu amala harana ratibase bilbila gurakorati chufu jalqabe duras abba manankiya mati kodu isabe kamale mati sawalin wal number sifni anis ergam biyed feboda mati kelle na barsisi demin alal alasani sanitin argisisa jedin ero sanga faddo gom kumale tolina finjedo abangi yes yero heddo immi kun yero ka o baqi yanatti mufata kanan bodde ergenga fadde dadabe nadide boda imalako de bisen daimako hada ko tlaten gara sudanitti de bien godde hata uti garo ammas abba mananko mirri fi fedin kale sanaf qabo fi har anaf qabo gon kumayyo wal naf kitudide anis maltateti malim ballese jechu niron sanga faddo homa gurra ittinna dakke fatun qabo Anis bai egadin gadda kana kessatun jiru dallala biye berut namagesto kunargadde wanta abba mananki yana ballese nam tokkotille tonimin gara berut itti imalako rawadde erganachi gahe pati murasalakofse goda abba mananko ya gifti ko ifa manafkuli siballesera rakomata kiyan biyanin sibase jechudan ifa managafate anis tikko erganitti yade goda abba mucafo tijeden ifa mangone fi hala kananis wagala marga biye berut kesan ture boda debien garamati kot gale sila ak adana no kinyati dubartin herum te tokko otu abba mana qabdu abba mana shi garamati shetin gal ture hat uti garu abba mana ngo yero sanatti nasimachu daf qop awani ture qarranko kana rabute biye galis boqonnanan dabe abba mana ngiya mananuf ijari ti mati ke walin ananis mati kos barsi si jeden ron sanga faddo ammas naf iyamata udide kanam boti anis matako murti facchu qabajeden siasadafatif imalako garabiyam batra wadde kanam bodes murti matako ne barbach sajeden abba manakiya anasat umatiko gonkumawani ndanef madako kanamundu madakeden erra fagachu murti se rabbis nagargare sababi hedduwani qabuf abba manako rati yero gababati sette fagachu dende indis yero heddu giddu giddu trife madaki yedamatsun na dukufse na iksu yalus hat uti garu murte murte ati ijako durum fatten garaful ratti imalakora wadde yeron akangara kutadde kesako amansi setis abba manakutin kanan bodde simbarpadu walahi no jeden saga fadde hat uti garu inni duen argama male sarrati yaro jechu bise yero heddu silale simadale wani ee guyyaad agar guyyaad mo bakka saatti kan arkamu agaawan ta'eef anaan booddee nan barbaadin nahiiktes nahiikubaattes ani sarra adda baheera jechuudhaan nagaatti naammadhe kanaan booddees jireenya gara biraa kan mataa koo barbaaddachuun qaba jedheen dargaggeessanatti dhiyaate mara waa'ee koo gadi fageenyaan kan beeku yookaan ammoo kan ani afaan kootiin ittiin hime qoruu fi ilaaluun jalqabe akka carraa ta'es jiruun lammaaffaa garuma ganda keenyaatee dargaggeessuma biyya koo waliin hariiroon eegale maatiin kiyyas sirriitti waan isa beekaniif ani isa argachuu kootti bai igamada niro hatikiyas akka dura yaaddo naafin qabdu jalalleen kiyas akka aada naanno keenyaattin sifuudha malee akka aada biyya arabaatti sifuudhuna jedhee waadaa naaf galee jira jechi afaan saatii keessaa bo'u akka nadhidammaa waan natti mi'aawuuf kan isa duraa caalaatti baay'een isa jaalladha isatti heerumuufis murteeffadheen jila mureen kaawwadheera abbaa manaan koo garuu ammayyuu baay'ee na rakkisaa fi jireenya koo jeequu barbaadaa jira mee yaa hiriyoonni koo murtoo ani murteeffadhe dhuguma na deemsisa moo nan deemsisuun itti fakkaata abbaa manaa koo duraa baay'ee of seensa eegeen ture yeroon ani isa bira jiraadhu hin nan uffa yeroo ani irraan fagaadhu immoo si yaadee jechuun natti dubbata dubbiinsaa homaanaaf hin galu wanta ani isa gaafa dhis gonkumanaaf hin guutu meeriyoonni koo yaada keessannaaf qoda ani obboleetan biyya arabaarraa faadhaa nagaatti galatoomaa
Ashama kam jirtu kabajam tu ta hordo tu ta kopi oromiatu uniform. Nagi av jalali to kuman bakka jirtanu datti hunda kei sanifiatu echa. Yar aat alia av politin kei ninu fergite sinif dupisenin ka. Akkasin rabaratani fubannu chumara argattan homa shakki to kolleen kavu. Politi kei nyan talia kei kananu fergu kei tif gudda galatu omisin jecha. Kabajam tu ta hordo tu ni kopi oromiatu uniform murteno politi kei nyama lakka fakatu. Sarri mo sarri mitikan jiru yada kei sannakko kodani fi kabajan sininga fatta. Egan kopi ngu yarraf sinif kabadde indi ardi kana fakati. Kopi suf kende suni si walin kanan ture anigam machista shomiti. Ange unati wanna dagge faccia turtani fille gudda galatu masinin jecha. Like fi share gochun di gersa kei sanina kana ulin tatan kabajan sininga fatta. Akanumalli namuni chanali kei nyafara tatan anarufu kun oromiatu enfori. Yagu yatin talia yalala fi sena jirenya nama bersi zubashan nansi sudan doyo kabatan. Kara telegrami kara laku sirulaki ya duwa sakal soddami turba soddami saddez jatami shan jatami afurna vergun arrattar maashtun dandesu. Kopi garabratin guya vure hanga ulit debnuti bak kecerdasan maran turtigari horabula.